Ashamaa harka fuune isiniin jennee jirra. Meekaa kunoo yaadota adda addaa. Yaa tokkoon qaba ergaan hin qabus waa'ee aartii Oromoo irratti. Aartiin Oromoo hin dalagamee hin hojjetamne gana. Kan dalagames guddachaa hin jiru. Oromoon bakka jiruun humna qabuun yaada qabuun yoo wal gargaaree wal guddise irra wayya. Osoo afaan biraatiin ka dalagamu ta'e yeroo muraasa keessatti guddatu. Garuu immoo afaan Oromootiin immoo wal hin guddifne. Maaliif saba biraa jala fiignan? Maaliif wal hin gargaarre? Maa wal hin guddifne? Kanuma jechuun barbaade yaadisoo yaada qabaate. Saba biraatii fi saba keenya yoo laallu fardaaf lafoodha jechaa jirra. Kan lafoodha. Sababni isaa maaliif akkana ta'a? Oromoon kutaalee baay'ee qabna. Kutaalee qabnu san keessatti fi naannawa qabnu keessatti walii galuus hin dandeenye. Maaliif walii galuu dadhabne? Maaliif sababni isaa walii galuu wal jaalachuu maaliif dadhabne? Nu dirqama Oromummaa keenyaa bahuudhaaf Oromoo wal jaalachuu qabna. Obsas qabaachuu qabna. Kaayyoos qabaachuu qabna. Kanaaf kaamee mee sababuma Oromoo walii galuu didee biyyuma kana keessatti amma biyyuma irra jiru kana kan haasa'aa ani Oromoo biyyaatirraa oduu hin ta'in Oromoo biyya kana jirturraa haasa'aa jira. Inni tokkoffaan Oromoo tokkoffaa jechuun lakkoofsa tokkoffaa Raahel Tuubidha. Raahel Tuubirraa haasa'aa jira jedhamu ani ofirraa haasa'aa jira. Maaliif maaltu ana maaltu Oromoo tokkoof subscribe gochuu na dhowwa? Subscribe gochuufi namoota kumaaf subscribe gochuu nan danda'a. Namoota 1000f maal ta'a namoota miliyoonaaf garuu nuyi Oromoo tokkoof subscribe gochuun nutti ulfaata. Viidiyoo tokko hoo gadhiisne, viidiyoo haaraa tokko hoo gadhiisne, viewn isaa 10,000 ta'etti ganaa subscribe isaa 500 ta'a. Maaliif sababni isaa mee kana? Warroonni amma diraamaa adda addaa aadaa ofii calaqqisiisuudhaaf hojjechaa jirtan kun jechuudha yaada gaariidha. Itti fufaa haaluma kanaan isinii jedha. Garuu immoo wal guddisuu irratti hangam eessa jirra? Sadarkaa kamirra jirra? Alagaanoo eessa jira? Nuti eessa jirra jennee yoo madaalli irra wal keenne garaa fi duyda. Kanaafuu nuti hoo maaltu maaltu nutti dhagama? Maaliif wal guddisuu qabna? Isa jechuu irratti yaadni kee gaariidha. Ergaa waan nu qofa ilaallatu osoo hin ta'in uummata hunda ilaallata. Uummata Oromoo hunda ilaallata. Kan immoo wal jajjabeessuu irratti amma uummanni Habashaa kun yeroo baay'ee yoo lukkuu gurguruu jiraate yoo itti dhufe karaa deemaa itti dhufe barta jedheeni jabaadhu itti fufi kanarraa lukkuurraa gara re'ee ce'i re'eerraa gara horii ce'i jedhaan. Keenya immoo sii lukkuu gurgurutti yoo ka dhufu taate maal jedhaan lukkuu gurgurtaa gadi deebitee jedhaan si tuffata. Kun immoo aadaa nu keessatti ta'e nuti immoo aadaa kana of keessaa balleessinee addunyaan qixxaa'uun dirqama nurraa ta'a jechuudha. Wal kabajuu fi wal guddisuun nama keenya guddisuun of guddisuudha jechuudha. Yoo si guddise ati yoo na guddifte of guddisuudha. Sabni kiyya yoo guddate ati yoo guddate chalanni kee yoo guddate dandeettii kan kee aadaan kan kee kun eenyu fayyada? Saba Oromoo fayyada. Dhaloota hegeree dhufu fayyada. Dhaloota boru duduuban dhalataa deemu waa barsiisaa waa barsiisaa deemna jechuudha. Yoo immoo nuti akkuma amma waliif yaaduu dhabne waliif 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 wal bira dhaabbachuu dhabne wal gargaaruu yoo dhabne dhaloonni nu duuban dhufu dhaloonni qubee nu duuban dhalachaa jiru ilmaan keenya maal barataa deeman kanuma nurraa dhaalan jechuudha. Nutis immoo akka isaan kana hin dhaalle wal guddisuu irratti wal kabajuu irratti wal jaalachuu irratti tokkummaa keenya cimsachuu irratti hattaa waan laafallee haa dalagu laafaa keenya jabeessine jabaa keenya kabajnee wal bira dhaabbachuun asumaan isinii dhaama wal bira dhaabbadha wal gargaara nu samma dandeenyuun isin bira dhaabbanna yaada bareedaa galatoomii ulfaadhu isin jedha asumaan immoo ummanni keenya kan biyyoota adda adda irra jiran wal waanyoo osoo hin taane wal bira dhaabbachuun dirqama wal malee namni hin qabne jechuudha nuti yeroo ammaa kana keessatti keessattuu Oromoon jechuudha. Wayita Oromoon yoo baay'inaan hanga malee deemna yoo guddina osoo wal guddisutti fuula garagalle addunyaan tun takkittiin nu dura hin dhaabbattu yoo wal guddisutti deebine jechuudha. Garuu immoo san immoo waan aadaa aadaa wallaalaa tokko dhaalle aadaan wallaalaan sun maali maaf na caalaa osoo hin taane yoo na caale bar saba kiyya ati yoo na caalte saba kiyya na fayyadda boru. Kanaafuu osoo sitti hinaafuun isaa hin taane ati na caaltee anillee yoo si duubarraan guddadhe yoo immoo ati anillee si caale na hinaafuu ganna deebisuu yaaduu osoo hin taane akka ati sadarkarraan taaltu akka ati alagaa caaltu yaaduun odoo barbaachisaadha jechuudha. Akka waliif yaannu, akka wal bira dhaabbannu, gaachana akka walii taanu, akkuma tokkummaadhaan biyya keessaa si maalinuu si laga hiitee maaliin laga hiitee ceete jedhansa. Akkuma Oromoon maakaan fixasan. Sunuyyuu wal qabannee tokkummaadhaan akka wal qabattan asumaan dhaamsa isinii dabarsaa jajjabaadhaa waan gaariirra jirtanii. Gaalee wal gargaartee arba hiitee. Aywa gaalee wal gargaartee. Kanaaf egaa namoonni keenya namoonni hundumtuu daawwattoonni Raahel Tuubitii fi Argannee Tuubii kunoo namoonni akkanatti ka yaada gaarii qabanis kan gadi fageenyan namummaa namaatitti amananii fi warra siyaasa jala deemanii wanta gaarii dabarsanis warri immoo siyaasatti harka kaawwatee nu miidhaa jirus hin jira. Oromoo dhumatu Oromoo miidhaa jira. Maaliif ijoollee Oromoo miidhuu hin qabnu? Siyaasni amma siyaasa haasa'uuf osoo hin taane ergaa Oromoof dabarsuu qofa malee siyaasa bara jaalachuu osoo hin dirqama itti seenti siyaasa. Maaliif Oromummaatti si godha kana. Yoo sabni kan kee gad deemu yoo bal'inaa yoo guddinaa yoo heddumina Oromoon dachaa fi afataa fi kabata gala. Yoo immoo kara hojiitti deemnu immoo wal yaadutti yoo deemnu immoo nama saba xiqqishuun deemnu. Sabni xiqqishuun tuni Sirriidha yaadni isaa sirriitti waa'ee amma siyaasa inni jedhe kanarrattis dhiifama asitti ka dhiyaanne illee siyaasa osoo hin taane nuuf olchaasiniin jecha. Siyaasaan kunillee jechuudha warroomti siyaasaa kunuyyuu saba tokkoof qabsaa'an. Namni sabni isaan qabsaa'anii warroonni paartilee adda addaa keessa jiran saba tokkoof qabsaa'anii saba qabsaa'an sanii fi akeeka fi kaayyoo fi tarsiimoo saba san ittiin ceesisan irratti yoo waliif galan saba sanillee gara bal'inaa ni ceesisanii gara bilisummallee ni ceesisan. Yoo isaan asitti immoo tankara walitti ta'an isaanuu jechuudha ammallee hangam takka walitti tankaranii uummata keenya gufachiisaa jiran warroonni siyaasatu jechuudha. Osoo isaan tokko ta'anii osoo isaan sagalee tokko ta'anii hooggana tokko jala deemanii sabni keenya har'a jechuudha nama ibaalaan qabsoon keenya dhuftee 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 eenyu harkatti kufte warruma isaan gabroonfatan san diina deebiteetuma gabroonfatama jalatti ergamtuma gabroonfataa jalatti kufte. Osoo immoo hooggantoonni caasaa siyaasaa sun duraan tokkummaa isaaniitii fi ejjennoo sabni qabatu san qabatanii wajjin gadi ba'anii har'a sila wanni amma biyya keenya keessatti deemaa jiru wanni nu mudataa jiru wanni saba keenya gargar facaasu kutaa fi gandaan addaan nu baasu kun silaan argamu. Kana immoo dhaloonni kana balleessuuf dirqama fudhachuu qaba. Dhaloota yoo jedhu nama ibaa osoo hin ta'in mataa kiyyarraa ka'uu qabna. Kutaa fi gandaan wal qooduu dhiifnee Oromummaa qofaan amantii wal qooduu dhiifnee jechuudha. Amantiin kan dhuunfaa abbaati. Oromummaa keenya ittiin boonu, aadaa keenya calanqisiisu, eenyummaa keenya boonu, wal bira dhaabbachuu, gaachana walii ta'uun dhaloota keessattuu ba'aan irra jiru dhaloota ammaa kanarra jiru. Warroota dabran warroota siyaasaa mataa garagalchan waan isaan jedhan waan isaan nama qoqqoodaniin san sammuu keessaa faqanii tokkummaa fi jaalalaaf kabajaan wal bira dhaabbatanii wal guddisuu irratti fuulleffachuun dirqama dhaloota ammaa kana jedha. Wanni asiin dhaloota kanaaf dhaamuu an barbaadu tokkummaa keenya haa jabeeffannu, wal bira haa dhaabbannu, yaada yoo qabaatan yaada wal jijjiira, yaada guddinaa gara fuula dura akkamitti of jijjiirre saba keenya jijjiirra, akkamitti lammii keenya jijjiirra, akkamitti beekumsa arganne kana beekumsa keenya saba keenyaaf qoonnee ofillee saba keenyallee qoonnee saba keenyallee jiraachifne ofillee jiraachifna isa jedhu irratti osoo fuulleffannee irra gaariidha. Xaafii tajii qabanii taaftii ol qaban jette Oromoon. Ta dabarte dhiisaniit ta uf duraaf dhuftu akka simannu akka yaada keenya hundaa sirreeffannee fuulduratti deemnu walaa jaalannu walaa kabajnu siin jedha. Atis immoo asitti nu affeeruu keetiif har'a galatoomi siin jedha. Maqaa yuutuubii keetiitii fi akkasumas hiriyoottan kee daran akka cimtee ammas itti fuftu abdii qabna. Kana caalaa akka uummata keenya barsiiftus abdii qabna. Jabaadhu si jajjabeessina si wajjin jirra jechuu barbaade galatoomi. Isinillee baay'ee naa galatooma, baay'een isin kabaja, baay'een isin jaaladha. Hordoftoota Raahel Tuubitii fi Argannee Tuubii har'a kaa Raahel waan hin yaadin waan qabattee hin dhufiin tokko gannaalee ishoon kunoo bal'isee uummata Oromootiif ergaa gaa ergaa quubsaa naa dabarseef waan taateef baay'ee yaa galatoomu asirratti kaanu siyaasa keessa seenuu namas qoqqooduu sabas qoqqooduu oduu hin ta'in Oromoon walaa jaalannu Oromoon walitti haa dhufnu Oromoon tokkummaan haa qabsoofnu Oromoon walaa jaalannu jechaa jirra kaanu malee sabni kun akkasii sabni kun akkas jechaa oduu hin ta'in Oromoo qofti Wal jaaladhaa, dura wal jaaladhaa. Jaalalli yoo jiraate kara tokkotti deema. Jaalalli hunda caalaa jedhe Oromoon. Kanaaf gaafa wal jaalanne waa hundatti deemnaa jechuudha. Dhiifama naa godhi, waan yaadachiisu. Homaa rakkoon qabu. Namni yoo wal jaalate, mee maatiin tokko mana keessatti yoo wal dhagaye, maatiin tokko abbaa yoo dhagaye, haadha yoo dhagaye, obboleessa yoo dhagaye, alagaan irra jiru sun hin gaffatu. Ittiin yaadan jechuudha. Uummanni kun wal qaba, wajjin jiraachaa jira jira. Oromoon yoo tokko ta'e uf taree uf bira dabre alagaaf ni ta'a. Alagaan ni abdata. Amma osoo nuti tokko taane, osoo nuti wal kabajne, yoo ani si kabaje, yoo ati na kabaje, yoo inni na kabaje, alagaan dawoo kana keessa jiru nu kabaja. Eenyuuf nu kabaje? Nuyi wal kabaje kanaaf nu kabaja malee jaalatee nu kabajuu bara. Wal qabanii, gaachana qabanii, tokkummaa qabanii jedhe sababa sanarraa si kabaja. Yoo ati uf kabajje, dursa nama kabajuuf uf kabajje nama kabaje. Yoo dura nuti wal kabajne hoo, alagaan guutuun warri amma sabaa fi sablammoonni biyya keenya keessa jiran kun guutuun isaaniitu akka Oromoo ni jaalatan, ni kabajan. Oromoos ni ammatallee immoo qoqqooduu osoo hin taane, nuti akka Oromootti odoo tokko taane sabaa fi sablammoota kana tokko taanee deemuu dandeenya. Sabaa fi sablammoota kamiiyyuu ofirraa dhiibuu osoo hin taane, ofirraa achi qabuu osoo hin taane, jaalalaa fi kabaja qabnu, aadaa fi safuu qabnu san barsiifnee tokkummaa kennan yoo nuti itti calqise aadaa fi safuu nurraa dhaalee jechuudha. Aadaan keenya aadaa uumama Rabbi nuu kenne, sirna gadaa qabna, kabaja qabna, safuu qabna. Dhalaan teenya safuu qabdi, dhiirti keenya safuu qaba. Safuu san yoo nuti amma dimokiraasii Ameerikaan amma dimokiraasii ooftu sun eenyu jalaa fuuti? Dimokiraasii sirna gadaa wayita addunyaan tun hin jirre sirna gadaatiin Oromoon sirna gadaatiin wal bulchaa ture. Gadaa shan shanii heera fi seera ittiin bulmaata dambii amma addunyaan ittiin bulaa turtu kana Oromoon lafa kaa'e jechuun ni danda'ama. Kana hoo nuti hoo safuu san irraa mainne? Amma wanni dhiibban kun akka kanaaf safuu kanarratti nuti dhaloonni safuu tanaa jabeeffannu. Yoo nuti wal kabajne, yoo nuti wal bira dhaabbanne, alagallee wanni nu kabaju dhabu hin jiru, nutis immoo alagaa wanni isa jibbinuuf hin jiru jechuudha. Haqa keenya nu jalaan tuqina, tamaam, nun tuqina, nun miidhina jenne malee, nun tuqina, nun miidhina, nun cunqursina. Lafa Rabbiin nuu kenne tana irratti wajjin jiraanna, nurraa buqqa'an jenna. Bilisummaan keenya nurraa buqqa'an ifa haa jenna. ba'u jenne. Ifa haa ba'u, nun gabroonfatina, nun argatina, nu ergamallee hin jenne, isin gabroonfanne hin jenne nuti lafa. Tokko taanee kabajaa fi jaalalaan wal kabajnee waliin haa jiraannu. Tokko taanee nuti ammachuullee beekna, guddifachuullee beekna hundattuu jechuudha. Kanaafuu akkasitti nuti dhaloonni amma lafaa dhufaa kun kana dhaaluu qabna, sirna gadaa san dhaaluu qabna. Onnee teenya irratti mush afaanii qofa osoo hin taane onnee teenya irratti gadi dhaabuu qabna sirna gadaa kana. Sirni gadaa gaafa safuu hunda beekna, waan badaa irraa si dhoorga, waan hin taanetti safuun seentu. Kanaafuu nuti immoo safuu sirna gadaa kanarraa may'etti raasaa keessa facaanee jira. Oromummaa walii galuu dhabe yoo jenne sirna gadarraa facaane. Sirna gadaa kanarratti odoo deebine wanni hundinuu nuu sirrootu. Alagaa jala fiin har'a odoo diraamaa wayii amma akkuma isin hojjetaa jirtan kan alagaa gadi dhiifame keenya kana dhiifne kan alagaa kana jala fiiguu guddan. Kuni maali? Maaliif ta'uu qaba? Keenya kana maal laalle? Badaa fedhe haa ta'u, ergaa of keessaa qaba. Ergaa inni dabarsu kana yoo dandeenye hojiitti hiikuudha yookaan immoo laalle wal guddisuun barbaachisaadha, yookaan immoo alagama jala cabuu osoo hin taane nama of ta'etu namaafis ta'a. Sirriidha. Kanaaf egaa jiruu jedhanii qabriitu ho'aa jedhe Oromoon. Kana jechuun maaliif ree? Jaalalli yoo jiraate waanuma barbaanne raawwachuu dandeenya. Sodaa hin qabnu jechuudha. Agartanii moti ree, qabrii jechuun namni takka seenee kan hin baane. Kanaaf jiruu yoo jedhanii qabriitu namatti ho'aa jedhan. Kanaaf egaa qabrii sana ho'isuu jechuun jaalalli gaafa jiru. Jiruu jechuun egaa jireenya maatiin tokko itti jiraatu yookaan immoo jaarsaaf jaartiin tokko jaalalaan itti jiraatu jechuudha. Jiruu yoo jedhan qabriitu ho'a jechuun. Kanaaf egaa daawwattootni Raahelii fi argannee tuubii, kunoo Raahel har'a kaa tasumaan tasumaan oduu yaadin nama kaa sammuudhaan fagaatee seenaa Oromoo, aadaa Oromoo hunda danda'u akkuma carraa fidee oduu nan isa naffeerin yaada Oromootaaf babal'ise waan ta'eef baay'ee galatoomuu. Mahammad asumaanis OTN na galatoomuu, Gannaalee Ishoos asumaanan galateeffadha. Like, subscribe, share gochuu hin irraanfatina chaanaala isaa warri hordoftoonni kiyya taatan. Kanaaf liinkis isiniifan kaa'a, sheerin isinii godha. OTN duraanuu na jala jira, amma immoo Gannaalee Ishoo kunoo har'arraa kaasee liinkillee maalirree yeroo inni viidiyoo gadhiise lafan isiniif godha. Kanaaf kan like, share, subscribe gochuu akka hin irraanfanne. Yoo kanarratti yaada qabaattan, yoo dogoggora qabaanne dhiifama isiniin jenna. Dogoggora keenya koomentii barreessatii barreeffamaan nu agarsiisa. Lakki, yaadni keenyaan gaarii yoo jettan itti fufaadhaati harka caaluun nu barreessaa. Harki caalu gaarii dhahoo jedhe itti fufna. Gaafii kanasii, gorsa kanasii, lakkii dogoggortanis yoo jettan koomentii keessaniin nu barreessadha. Waan dogoggorree, waan tolchineef, waan hundaafuu dhiifama isiniin jenneerra. Waan hundumaa nu offalchaa, horaa bulaa, fayyaa ta'aa jennee jirra. Kunoo Raahel kana isiniif dhiyeessite. Isinillee galatoomaa, fayyaa ta'aa. Viidiyoo biraatiin, daawwattootni yommuu viidiyoo biraatiin hangan isinitti deebi'utti fayyaa naa ta'aa, horaa bulaa. Baay'een isin jaaladha, baay'een isin kabajaa. Ijoollee Oromoo, akka isin na jaalattitti koomentiin isin naa barreessitan dhugaa ammallee akkan ciisee hin bulle, akka wantoota baay'ee hojjedhu na gochaa jira. Naa jiraadha, galatoomaa, baay'een isiniin galateeffadha, daawwattootni kiyya. Kanaaf bakka jirtan hundumattuu horaa bulaa. Sagantaan kiyya asuma irratti xumureera. Viidiyoo biraatiin hangan isinitti deebi'utti nagaatti.